Walaloo gabaabaa guutuun daashoo dinqaatiin kan barreeffame. Utuu ana ta'ee kennaa kennaa caalu qabeenya jaaf tolu bosona bareedaa bineeyyii adda addaa mukeen babbareedan kan hojiif fayyadan qonnaa ittiin geggeessuuf jiruu ittiin mijeessuuf gindiirraa tolfan waanjoo ittiin qonnu isarraa hojjenna. Akka akkasaatti bakka bakkasaatti irraa hafaalaatti itti dabalasaa dhamaa mijeessaa fooyyeffadhaa jette. Ani yemmuun laalu maaluma nu dhawwattee qabeenya uumamaan hedduu nu badhaafte. Badhaasa kee kana hubachuu dadhabna is hojjechuu mallus nuuf hojjedhu jenna. Muka isaa nuu laattee hidda isaa nuu laattee walitti fiffinnee waa kalaquu mannaa gindii isaas waanjoo isaas hojjedhuu nuuf kenni jennees gaafannaa. Ammatu hojjette akka miidhagsitee tiin qotaa jette utuma nuu laattee. Gaaffii keenya hin quufnu qonnaa qotee hin beeknu naaf qoti jechuu nafnu. Ati danda'an kun obsa guddaa qabda kan nuti hubatin fageessitee yaadda. Utuu ana ta'ee obsa nan qabaadhaa akka gabateedhaa dacheesaaf namasaa asuma ol fuudheen lafatti gombisaa. Jalqabaa Moonaaliizaa argitee deevaanchii gaafatta konkolaataa jettee obbomeeziin jetta. Xiyyaaras gaafattee raayitifaa deebista. Deevaanchii kan tolche harka gaarii wajjin deevaanchiin caaluuree uumamaaf hin jajin wantoota lafarraa ta'ees kan samiirraa haalaan babbareechee mimmiidhagsee tolchee seerotaan qajeelchee bakka bakka isaaniitti kan isaan gaggalche. Jalqabaa sababni sababaa danda'a hundumaa hin qabu dorgomaa. Hojii harka namaa daran ajab jetta isan hojjeterra kan namaa caalchifta. Ani garuu sittin hima dhageessaa ilma namaa sis ta'e kan biraa wanta garaa garaa kan miidhagsee tolche wanta ardii kanarraa isaaf ba'ee galaa. Ilkaan kooti isa waan argattu malee isani kajeele anaaf iddee hin beektu mukaan horfitee kan na gidirsitu. Harri bori ta'us guyyaan jijjiiramus callaadhuma nan daakta malee maalfaaf iddee beektaa? Miiltoo ergiteetta maalfaa nyaatee jiraata? Ati ni xattu gaariif hin abbaltu moo gaareessuma baqataa? Ati na dibdeettaa? Ana akkan dhageenyetti dhagee hin dunnetti ofii kootta saasee of keessatti odeessee kan koomiti taanaan buqqisee hin gatu. Gaaffii cimaa akkasii yeroo na gaafatu wanti gad dabartu isatti kan gortu kanaaf na gaafata dharra'ee dubbata. Akka na aarseef keessa koo bobeesseef lolluuqadheen tufa. Utuun akkas godhe gaaffiin eessaa dhufaa? Garuu kan godhe qaama kootti murteessa ilkaan kootti. Gara balleetti dhangala'aa afaanii ijaaf ta'uu qaanii jajjaboos ta'anii qaama keessaa ba'anii sitti da'oo argatu. Inni kun ajaa'aa inni sun urgaa'aa jettee maqaan baaftu. Gadheen gaarii hundi sumarra jiraatu. Gadheewwan balleessaa gaariiwwan hambisaa jettee hin gaafattu. Gara balleettiidha waa tokko hin balfitu. Qalbii sassaabbadhee haala kee hubadhee gara balleessummaa ani sirraan baradhe wanta baay'ee caalaa sinan dinqifadhe. Sulula dhooqa dhooqee ammas dhooqu keessatti citee ammas cituuf dhaqu bal'isee bal'ifataa deemu dheeratee ammas dheerachuuf gamu gama gubbaanuu gama godaanuu garnaa garasiinuu gama hundaanuu isa dhooqee guutuuf ammas dhooqaa deemu suuta isa guddataa deemu sulli sulla caaluuf dorgomu daawwataa hubataa malee nama hundaatti hin argamu. Garaa dachee bal'aa caalaa iccitii daawwatamuu qaba ogeessa hubateef daran ajaa'ibaa.